obboleettiin kiyya tokko maal jette hiriyaa feesbuukatti wal baradhee waggaa 5 guutuu waliin jiraadhee akkuma abbaa manaa kiyyatti waliin jiraadhee maallaqa kiyya irratti ergaa ture immoo mana na ijaar jedheeni mana ijaaree waggaa 5 yoo fixeenan gala jedhuuni haadha manaa biraa itti fuudhee ana bilookkii na godhee neetii biraa wajjin suuraa ka'ee na ergee jette. Ashama akkam jirtu hordoftoota kabajamtoota koo nagaa keessanii ani nagaa kooti galata waaqayyo isinlee baga nagaa taatan baga jiraattan sin jecha egaa hordoftoota kiyya warroon immoo mana kanaaf haarawaa taatan subscribe gochuudhaan maamila keenya ta'aa warra ta'an jirtanis galatoomaa ulfaadhaa. Har'a obboleettiin keenya tokko maal jette akkuma jalqaba sin dubbadheerratti dhugaa dubbachuuf of eeggannoo cimaa gochuu qabdan. Sirriitti of eeggachuu qabdan. Waan hundumarrattu karaa hundumarrattu of eeggadha. Mana ishee ijaaree qarshii ishee nyaate sanuu kan baratte wallaayiniidha. Miciyyoon kun walirraallee fageenya qabu. Walitti dhiyoo miti. Miciyyoon kun kan barteen gara wallaayiniiti yookiin gara feesbuukiiti malee wanta isheen duraan beektee yookiin immoo maatiin ishee beekee miti. Ijoollee keenya yeroo baay'ee biyya ormaa keessatti karaa onlaayiniitiin jalajjantanii qarshii keessan nyaatamtanii ofii keessanis dhabdanii ofii keessanii bu'aa dhabdanii qarshiin keessan nyaatamee ofii keessanii sammuu keessan dhabdanii of eeggannoo cimaa godhaa. Dhugaa dubbachuuf ani shamarran akka micayyoo kanaatiif wanti dhaamsa dhaamu karooruma duraatti karoora hin qabne yeroo biyyaa baatan karoora hin qabne warroon akkanaa kun jechuudha. Sababni isaas maal dhabettani gizee biyyaa baatanii dhiirri dhabamee dhiira jana yookiin immoo dhiira nu fuudhu dhabnee yookiin biyya keenyaa dhiirri dhabamee dhiira soqaa baaniti miti. Kan jana jantanii Itoophiyaa kan immoo achi dhuftanii asitti achitti jana jantanii qarshii ergitanii fi mana ijaar lafa ijaar maal obboleettii koo isa si baafate maal jettanii onlaayiniidhaan qarshii ergitan waggaa 5 ji'a 5 guyyaa kan bari guyyaa 5 erguwan guyyaa 5 ergu yoo kan maatiin koo beeku yoo ta'e maatiin koo beekitu kan maatiin koo beekiyyuu irratti hin ergu obboleewwan koo hojii hojjedhuun jedhaan baqqe maaliif garaana nyaatti kaakkatta fideen beeka hirriba kiyyatti dhabee itti dafqee itti dadhabee itti jibbamnee hin beektan okkaataasa itti fetamnee mee biyyuma ormaa dhuftanii hirriba gahaa raftee beektaa obboleettii koo maaliif dafqa keetiin taphatta maal ati dhiira dhabdee dhiiruma si fuudhu dhabdee birrii kana hundatti cafacaftaa obboleettii koo ijoolleen akkasii jiraachuu maltu yookiin immoo kan of afoottis waan akkasii ijoollee janajjantanii qarshii na argaa jedhan hin ergin obboleettii koo ishii yookiin kaayyoo qabdu yoo taate boru hojjedhee nama ta'aa nan jijjiirrama yoo jettu ta'e dhiiruma qarshii naa ergu siin jedhu san bilookkii duwwaa xawaale. Abbaa feeti janajjani garuu qarshii kee ittiin ergin yeroo keetu gabaabaa maleedha. Ani duraan dhugaa waaqayyoon dhiifama naa godhu ani duraan dhiira wajjin kana haasa'isaniyyuu waaqayyoon dhiifama naa godhu jedha yeroo kiyya garuu yeroo kiyyallee hin gubne isaan nawina jira ani immoo bardis inni qaddaa manaan qulqulleeffadha nyaata nan hojjetadha. Sinii galee garuu isumaayyuu maafana baqayyoon kilaasii gallee isaan jana jechuudha. Garuu amma hin jiru wanni akkasii hin jiru. Hanga sammuun keenyaa banamee jedhatti waan jana jedhamu sana ofirraa hin dhaabe. Abbaan feete feesbuuk irratti barreessitee dhiistee dawwaltee dhimma kiyyaa miti naqeen deebisuuf. Maaliif kan duraanitu waaqayyo dhiifama namaa godhu. Maaliif hundumtuu sitti fayyadamuuf qarshii sirraa nyaachuuf malee jireenya keetiif inni jireenya kiyyaaf naataa jetteen jana obboleettii koo garuu inni jireenya sitti fakkaatee si'atti haalalee qarshii keessirraa fudhata. Gaafa san immoo inni jireenya siin ta'u gaafa ta'e dhugaa sitti fakkeessee qarshii sirraa fudhatee waan kee nyaate bilookii sitti jechuudha. Bakka hojjedhu obboleettii koo gajjadhii mataa kee qabadhu hojjetadhu. Dhiira dhabneetii miti kan mana biyyaa baan. Heeruma dhabneetii miti kan biyyaa baanee biyya ormaa keessatti akka nama dhaleetti biyya ormaa nama keessa gadi jennee mataa keenya osoo uffata qabnu uffannee bashannanuu osoo dandeenyu
kaayyoo isaa har'a biyyaa baane santu gannu qabe malee uffannee akkuma namaa bashannanuu dandeenya uffata qabna. Fataa jennee bashannannee firiizii marree deemuu hin wallaan garuu maalidhaa har'a yeroo humna qabnu sana xaarrannee namatti bahinnaa namatti iddoo namaa dhaabinnaa jennee barnoota keenya gannee dhufne jechuudha. Namni barnoota gattanii dhuftanii jirtanii hundi keenya barnootuma gannee dhufne. Ijoolleen gariin kan hojjetaa mootummaa gattanii dhufanillee baay'ee jira. Heeruma soo ta'e heeruma san dhabneeti miti gannee dhufne dinnee dhufne. Sinii galee kanaaf qarshii kee obboleettii koo aggabaamii malee kan ji'a tokko aggabaamii malee hin balleessin boru si gaafata boru nu gaafata jechuudha. Anaaf sillee si gaafata hunduma keenya nu gaafata. Qarshii keessan qabadhaa. Dhiirri maasii godha giftii koo sila wallaayinidha si fuudhamoo gizuma san wallaayini si fuudhaa akkasii qarshii itti ergitaa. Adaraa keessan of eeggadhaa. Akka obboleettii kanaan ta'ina. Maalan godhaa jette amma. Furteen ishii taa'ee hojjetadhuudha. Bakka taa'ee hojjetadhu hin jedheen wanni biraan godhini silaa deemte silaa xumurte ammas taa'eetu hojjetadhu. Bakka maal gooti irraa fudhachuuf akka eessatti isaa agartee irraa fudhatti. Misa buloo akka jira eessatti agarti namni yoo bilbilallee itti bilbilan jalaan kaasu jette. Silkii obboleewwan kiyyaa kenneefi jalaa kaasu jette. Daaretti biyyatti laa. Baay'ee nama ajaa'iba ijoolleen keenya waan keessa jiran jechuudha. Kanaaf of eeggannoo guddaa godhaa. Abbaa feeti onlaayiniidha sii dhufte taanaan keessattuu dhiira qarshii si gaafatteef dhiira moobaayiliin adeemanaa mana jettu tana bilookiitti kenni. Biyyeen abbaa ishee nyaattu ishee si baafate. Gin ofuma keenyaaf wallaala malee bar warra dhiiraa kana ofii isaaniitiin hin baafannee bar. Ofii jala fiinna malee ofii isaaniitiin hin baafanne nu itti ila ofii keetii koortee heerumta obboleettii koo. Si gabbaree si fuudha malee gabbartee ni heerumtu. Maaliif ati nama gaarii yoo taate gaarumatu si eeggata. Ati nama badduu yoo taate baduma akka mucaa kanaatti birrii sirraa nyaatu sitti qaba jechuudha. Kanaaf gaarii ta'e obboleettii koo qabadhu obboleettii koo qabeenya kee waan qabdu walitti qaqqabadhu. Ilmi namaa gaafa qabeenya qabdu malee haati fi abbaan ofiitu gaafa waa qaba malee nama hin jaalatan sitti nima. Ilmi namaallee gaafatti qabeenya qabdu si kabaja. Gaafatti qabeenya hin qabne immoo tonkolkollee hin dargaggeessatti fixe siin jedhan. Sii galee kanaaf waa godhachuu yaadi, birrii kee qabachuu yaadi, lafa kee bitachuu yaadi. Yoo sii danda'ame ta'e lafa bitadhu, lafa godhadhu. Lafa har'aa waggaa har'aa 3,000, 4,000, 400, 300 hin bittu. Waggaa dhufu meeqan akka gurgurtu beeki. Waa hundumtuu itti si cammaraa deema gaafa san haga dargaggeecha gandaa maal isa si fuudhaa? Taasii achi aanni kan ajaa'ibu ijoolleen qarshii argitanii fi warra dhiiratiin qarshii argitanii fi sila na fuudhi jettuummoo maal jechuudha? Isintu gabbaraa inni gabbaree si naa fuudhu. Ani gabbareen heeruma garuu gabbaree naa fuudhu malee. Beeqa. Maaliif? Uumaa keenyaa mati ka'a. Maal shamarratu gabbaree fuudha? Dhiiruma gabbaree nu fuudha. Deegii of hojjetatteef illee waan qabnu hoo gaafa na fuudha sana walitti manhanna bakka waan qabu san gaafa na fuudha sana walitti makadha. Kanaan boodatti isaan isa gabbaree asii onlaayiniidhaan birrii ergee fi maalaa dhaqu yaada adaraa keessan akka muciyyoo kanaan ta'ina birrii keessan guduufachuu yaada obboleetti koo yeroon ta'e nama hedduun fiiddi. Gaafa qabaanne hundumatu nu jaalata garuu gaafa hundumaayyuu ijoollee baay'eedha gubata gadiin baafattan malee baay'ee keessantu jira dhugaa rabbii hedduudha. Dheengadda kaleessaa miti dheengadda laayivii tigisti hin beektan tigisti uduu irratti ijoollee baay'eetu abdii kutanne jedha achirratti yoo isheen gorsa kennitu abdiin kutannee bari. Obboleessatti argite obboleessi siinnahu haadhatti argite haati siinnahu naannaatu. Abbaattuun erga baat naannoo. Ana hunduma doon gargaaru ormiin kiyas keessatti gubata itti mucayyoon takka jechuudha. Laayivii ishii dhaggeeffadhe ishii beebannoo sitira laayivii ishii baatee haasofti waa'ee gorsa tigisti kennaaniif jechuudha. Ijoollee akkanaatti jira. Ani isin gorseen jira. Yoo maatiin keessanis kan balleessu ta'e jedhee viidiyoo isin hojjedhee jira.
maatiin kee balleessinaan galiitii deebii sirreeffadhu buukii kee bitaa bana dhugottu. Bakka buukii keetu yoo qabaattee baati giifti si ga'u hin jiru dhugaa waaqayyo lammanni mana akka barbaadetti bitta. Akka bakkuma hunduma jira manni laa gurguram ijaaramee kan gurguramu baay'ee jira. Bulokkeetti dhaasanu. Waan dhoqqeetti soo barbaadde bulokkeetti soo barbaadde jechuudha. Si galee qarshii kee qofa ol kaawwadhu. Taa'ee sin eegdu yeroo obboleettii koo adaraa keessa dhufin gatina. Adaraa dhiira fattaan lalamtee booletti ne mala baasaa isaa bolobbolu maal booletti san dhiirri nama eega. Inni sin baafanne kaa odoo inni sin deesin warri dhirsa qabdanii dhirsi keessan baaftanii kan isaanii rakkoon qabu garuu kan kolkollee Facebook irraa dhuftees jana jentu onlaayiniidhaan akkamitti qarshii kee ergita obboleettii koo qabadhu ofii keetii aggabaabni malee obboleessa obboleettii keetii kun ergin. Isaan biyya keessatti hin bashannanuu bar nuti har'a isaanii fi nuti osoo ol bira dhanne bifti keenya tokko miti garagara. Siqaayii meeqa biyya kana keessatti argaarra. Garuu hundumaa mana manatu namaa dhossaa ijoollee keenya mana manatu dhossee malee hedduu takka ijoolleen kan cinqamtee jirtu dhugaa waaqayyo isiniin jedha. Garuu gabbaafachuuf dadhabdan garaa keessatti gubattan. Adaraa keessa wanni isiniin jedhu keessa waa hojjetattan qabadhaa. Shamarran biyya Arabaa jedhan hundumaaf garaa laaftedha. Hin jiru. Dabala adaadatti harkattee dinte maal harkattu kana maal rakkatan naannoo rakkana oolcha. Giseen andeemu eessa jirti eenyu ishiin janitu namni nagaggeessa hin jiru yoo maatii kootiin ala ta'e. Kanaafuu qaqqas. Maatii keenyaafis gabaabni malee erguu hin danda'amu. Ofii keetii bifa kee itti dhabdee itti cabdee umrii keessatti fixuun boruu yeroon achi ol siqe humna fixe tana teechee nyaachuudhaaf sii galte. Kanaaf adaraa keessan qabadhaa isin jedha. Gorsi baay'atii farreetti fe'anii jedha Oromoon keenya gaafummaa kun. Akkasan obboleettii koo obsii dalagadhu. Adaraa keessa isinillee akka obboleettii kanaan ta'inaati irraa of eeggadhaa. Nagaa ta'a fayyaa ta'a. Akkasuma viidiyoon kun yoo sitti tole laayik sheerii gochuudhaan namoota akkanaa biraan nagaa. Akkasuma immoo warri gaafii qabdan yaada garagaraa waan qabdan gaafadhaa komentii irratti rakkoon qabu. Yeroo firii ta'etti siif hin deebisa. Waan beekurraa hagam beekurraa kan danda'urraa waan beeku siin gorsa. Nagaa ta'a fayyaa ta'a sin jaalladha.